Ashama kam jirtu an meeriidhaati. Kun podcastii Kaametti torbanitti sa'aatii kanatti karaa OBN fi karaa YouTube chaanaalii Kaamettiitiin isin biraan geenyudha. Har'as Kaametti tokko fuula ifaadhaan qabannee dhiyaanneerra. Hamma dhumaatti nu faana turan affeerraa kooti. Keessummaan koo har'aa Kaametti harka toltu. Aayyoo alaamanni tole. Ulfaattuu namaa qananiituu fi haadha hojiiti. Ganna 16 walitti fufiinsaan hojii mootummaa keessatti hawaasa tajaajilaa turte. Amma hojii daldalaa keessatti ammoo hojii industirii nyaataan waggoottan 18 dabarsanii jiru. Rakkoowwan gara carraatti jijjiirrachuun nuffii fi dadhabbii malee hojjechuu galma yaadaniif jiraachuun amala jireenya isaaniiti. Nyaata aadaa Oromoo godinaalee garaagaraatti argamu qorachuun sansaka isaa eeganii dhiyeessuun fooliin nyaataa aadaa ganamaa akka hin banneef aadaan akka dagaaguuf gama danda'an hundaan hojjechaa jiru. Daldala nyaataa akka biizinasiitti osoo hin taane akka keessummaa mana isaanii dhufeetti dhimmanii urgeessanii hojjetu. Gara laafinaan haadhummaa isaaniin maamiltoota isaanii akka dhalaatti ilaaluun kunuunsa gahaa taasisu. Magaalaa Naqamtee keessatti dameewwan hojii isaanii babal'isuun bakkeewwan filatamoo garaagaraa 4tti hojjechaa jiru. Magaalaa Finfinnee keessatti ammoo bakka filatamoo 2tti hojii eegalanii jiru. Yeroo ammaa kana magaalaa Finfinnee keessatti hojii isaanii babal'isuun jabinaan hojjechaa jiru. Qulqullina hojii isaanii kanaanis badhaasilee hedduu dhaabbilee mootummaa fi dhuunfaa garaagaraarraa argataniiru. Diinagdee biyyaa utubuu fi warraaqsa aadaa gama nyaataan jiru dagaagsuu fi haaromsuuf kutannoo fi gahumsa guddaan hojjechuun beekamti. Keessummaan Kaametti keenya har'aa haadha mana nyaataa Aayyoo Aadde Aagee Mangistuu kabaja guddaadhaan kan waliin simannu ta'a. Konkolaataani Geessi. Eessanis Nu birataa gara badhaafamaa waancaalee garaagaraa Kaakii Mootars. Waggoottan 20 oliif kan isin tajaajile. Isuzuuwwan haaraa bakka kamiin bittaniif inshuraansii ji'oottan 24 yookiin kiiloomeetira 81 sinitti kenna. Akii Mootars. Qeeraa, Qaallitti, Alamganaa fi Hawaasaatti nu argattu. Kaakii Mootars. Furmaata waaraa. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa 7ffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. Online furniture. Daadaa Mool. Handhuura magaalaa Adaamaa irratti simboo guutuun fedhii keessan hunda guutuuf kan dhaabbate yeroo keessan qusachuuf dadhabbiin mallee hambisuuf Daadaa Mool. galma walga'iif walta'ii hammayyaawaa. Kutaalee ciisichaa dhuunfaa mana maxxansaa fi meeshaalee kennaa. Manneen suuraa fi kophee dhannoowwan ispoortii, elektirooniksii fi steeshinarii
koompitaraaf aksesarii, moobaayilotaaf suphaa. Golawwan miidhaginaa, golgaa fi minxaafii, kosmootiksii, sa'aatii fi xiyyoo ijaa. Daadaa Mool yoo geessan bakkuma tokkotti bakka hunda geessan. Hoteela Qiddist Mangashaa Daadaa Mool. Baga nagaan dhuftanaatti. Nagaan nuyi. Waamicha koo kabajanii waan nuuf argamtaniif guddaan sin galateeffadha. Ulfaadhaa. Sinis galatooma barbaaddanii na waamtanii kanaa waan nageessaniif kosiniif guddaadha. Aadde Aageen nyaati aadaa sin hojjettan dhandhama addaa qaba. Urgaan isaallee addadha. Meeshaa dhufe laata? Nyaata aadaa Oromoo Galaan hojjedha. Nyaanni aadaa immoo hundumsaayyuu dhandhamni isaa addaa, hojiin isaas addaa. Maaliif jettee kan inni irraa hojjetamu uumamarraati. Kan inni ittiin dhiyaatullee uumamaani. Kanatu adda isa godha. Kanaaf namoonni dhandhama nyaata aadaa Oromoo kana akka addaatti dinqisiifatu. Aadde Aageen mana mootummaa hojjechaa turtan miti? Hojjetaa misoomaan ture. Qonnaan hojjedha. Kan oolmaan koo baadiyyaadha. Maasii gabaree keessa ture. Akka 16 tajaajile. Maalirra hojjettu turtan yommus? Warra jalqabaa ture. Jalqabaa mootummaan yeroo leenjisee bobbaasee 87 nutu jalqaba gabaree keessa galee qonna gloobaal kan jedhamu tokko jira. Qaawwa mootummaa fiduu gabaree wajjin wal barsiisuu sirriitti hojjechaa ture. Achi akkamitti gara biizinasiitti seenuu yaaddan garuu namni yeroo dheeraa mana mootummaa keessa ture ba'uun xiqqoon ulfaataa natti fakkaata miti? Ni ulfaata. Aadaa keenya san turre. Garuu nakee waa jira. Waan barbaadu tokko keessi kee tokko midhaan nuti yoo si dhiyaate illee inni keessi kee barbaadu adda. Yeroo sana hojii mootummaa ba'an dhiisanii ba'anii hojii hojjechuun ofirroo si fakkeessaa. Nama yaaduu hin dandeenye si fakkeessaa. Garuu anaan keessi koo barbaaddannaa tokko waan barbaaddatu qaba ture. Ofiin waa hojjetanii of bushuu an jettu tokko nakee jirti. Yeroon akkas jedhu hojii mootummaadhaan nama of hin bushuu jechuu koo miti. Of bushaa. Garuu waa uume hojjedhee waan irraa hafaa tokko waan dhaloota barsiisuutu keessa koo jira ture. Warraan kan ka'e murteeffadhee garuu biizinesii kanatti. Akkam ture mee jalqabbiin keessan yommusi? Innuu lafa fagoodha. Yeroo gaafaa sitti hime ani yeroon ani ba'e sammuu qophaa faayinaanshaaliidhaan qophaa'an turre. Garuu ergasii waan nu hubadhetu waan guddaan qaba. Nama mee keessisaa waa keessisaa haa jiraatu malee horiin sammuu namaa kee akka jiru yaade. Yeroo sana ba'anii mana nyaataa akkas jechuun keessumaa karaa amantaa, karaa aadaa keenyaa waan ulfaataa ture. Haa ta'u malee garuu murteeffadhee waan an ba'eef namni waan jedhe jedhu jedhee kana nuti olii galuu qabu jalqabaa Waaqayyo wajjin ni laffoonfaa maatii koo wajjin. Kana murteeffadhee rakkoo guddaa bal'aa darbe. Haa ta'u malee garuu ammarraattuu mul'atu koo karaa marra jira deema. Borimmoo galma gaadhee nabdadha. Dhugaadha galma ga'aas jirtu. Garuu jalqabbittii sanatu sirriitti nutti himtanii yeroo amma fe'aa fudhatu isarraatii dhaloonnis barnoota kan argachuu danda'u waan ta'eef. Waqtiin itti ba'e sanatti ani saanti tokko hin qabu. Mindaas xiqqaa nyaanna roosii. Mindaa nu ittiin qaxaramne 230. Yeroo abbaanii qaxaramne jechuudha. Utuma innuu 500 galleetuma jennu waggaa 16ffaa kootti ji'a lamayyuu nyaanneen 885 gale. Biri guddaadha kana galleechuun baqa biri guddaa ture. Isumayyuu ji'a tokko ji'a lama nyaadheen. Gaafa nu ba'u mindaa ba'uudhaaf guyyaan 10 hafeen ba'e. Manumaan gale dhiise. Waan biraas hin fudhannee tiitarii makuu duwwaa fudheen mana koo gale. Galeen Waaqayyoon
Ani kana bakka waan hin barbaadu tokko qaba. Waan hin barbaadu ijoolleetti na baasee dhiman kadhe. Yeroo hedduu namootatti gaaffii ta'e, maatii kootti gaaffii ta'e, abbaa warraa kootti gaaffii ta'e, hiriyoota kootti gaaffii ta'e, hin haasaasu anatti hin baasan malee. Ani garuu murteeffadheera bakka. Hin deebi'uudhee waan hin ba'eef Waaqayyo wajjin wal'aansa ol qabeera. Gaaf tokko ba'een mana shaayiin barbaadan jedhe. Waan na jedhu hin beeku mana shaayii argadhe garuu keessa koo jirawa. Chee bakka deemeen obboloota tokko haasofsiise maaliin maraatti timti yeroo kana hojii mootummaa dhiisteedha. Nuyyuu isa barbaannaadha. Lakkiin jedhe bakka kutadheeraanii yoo na gargaarta yaadaan na gargaara. Garuu karaa kooraan dhaabbatinaan jedhaan. Namoonni yerootii waa humtee hojjettu jilba si buusu. Tasa bakka namni guyyaa tokko na deggare nama tokko duwwaadha. Karaa irratti natti dhufee abbaansaa dirribaa jedhama. Dirroon akkasii hojii akkas yaadennaan sirriidhatti mul'ate kee hunda'u wanti keessa kee jiru iyyuu kanaaf taanaan jedhe isa duwwa. Haa ta'u malee bakka tuman akkasii nama tokko mariisiisee karaa irratti argadhe akkasa jennaan kanatti kun yeroo kana naan jedhe yeroon bira darbee akkas fagoo deemu na waamanatee illaa fiigee akkas galgalee yeroo na bira ga'eera. Waan jettaniin jedhan mallee gara gooftaa deemeera namni sun. Bosakkaa jedhama. Maali garuu uummati yeroo kana maal yaaddee murteessite jennaan bakka murteesseera ni jedhe. Ani birikuma 3 lakkaa'ee hin beeku. Birikuma 3 lakkaa'ee egaa ani kana malee hin qabu. Kaawuntiin kuus waan adda addaa na jala godhameera. Mee Waaqa si gargaara kanumaan jedhee naa kenne. Akkam akkan itti gammade akka isaan beeku bichaa fudhee birrii akkasitti qabadhee deemeen tallaaqannaa ishee deemeen iddoo qodaa bituu deemeen qodaa mana kaaffeef ta'uun jedhe. Amman maal akka naga'u biricha akkam akka ga'us hin beeku. Mee waan kaaffeettu kaaffee akkamii waan bakka akkas yaada koo ibseef naa baasee akkas lafa naqee birikuma 3,700 anuma 3,000 qabadheera. Tun dhaabbadhee mucaa wajjin haasa'u namni ani dur beeku namni gooftaatti jajjabeessaa ture tokko dhufe maali haadhu kun maal jette danaa naqe. Akkas yaadeen ani ati silayyuu ayyaanni kee kana jedhe. Bakka amma keessi koo guutaa dhufe. Qodattii ilaalee ishee taatuuf hin taane inni beeka. Sisirreessee ani isa kan siin kaffala ishee harka kee jirtuun immoo waan biraa godhattaa jedhe. Nan dinqisiifadhee baajaajii koo hammadhee qodaa koo fe'adhee gara manaatti fuudhee galuu dhiiseen deemeen biiroo orrumaa mana kana takaraayee irshaa sabilii birii 700 takaraayee mana waggaa 2 cufameedha baricha. Jaarsi tokko natti dhufanii laamee mucaa koo naan jedhe. Manni kun yeroo dheeraa nama baay'eetti kassaree. Kanaaf jedhan meeshaa himaa buna daabboo jalqabeetti ilaalii jedhan. Lakkeen mul'atan qaban jedheen. Jedheen bakka na guggursanii mana bira darban namni na jaallatana. Qodaa koo achi kaa'adhee jedhaan birrii kootiin qibamii koo barbaree koo maal qopheeffadhee mucaa hojjettuun qabaa reefu mucaa raasiif mucaan kun arfaffaa reefu dhalata. Yeroo sana sirreeffadhee naannoo baqqaan hunduu inni kaan permuzii naa fiduutti ka'e inni kaan mandajaa naa fiduutti ka'e keessumaa nama irraanfanne namni lama ka'ee jiru. Hiriyaa tokkoon qaba ollaa kootu firqaan tokko jedhamti. Yaaddee naan jetti na yaadeen jedhee. Deemtee ittisa balaa warra jedhan jaatamas tabaabariyaa. Achi deemtee bidadistii 10 moqorqoraa 5 maqaa isheetiin ergifattee naa fiddee. Bal'aadha seenichi. Haati tokko immoo akkuma haadhaattan isaan ilaala sister mul'atamu mandajaa guddaa tokkoof moqorqoraa tokkoo permuzii tokko nan fidan. Egaa maankaa akka nama durba heerumtuutti bakka manni hojii kootii sixootaadhaan guute. Akkamitti akkan jalqabuun beeku jalqabuu yaadee gaama manichi dibamee dhumeera. Mucattiidhaa wajjin boqoquu bukeeffadhee al tokko guddinni nuyi guddannus hojii keenya keessatti gahee guddaa qaba. Waan barbaade ta'u mana hojii beeka garuu akkatti safaranii gurguran isan hin beeku. Addeen koo toshadhee buleen hundi qopheeffadhee gad malkan deemnee qeexamaa keenya gosa goosnee
aannan peermusii tokkotti, shaayii peermusii tokkotti, buna peermusii tokkotti qopheeffannee ani waan mucaa koo ishee manaati gaa. Amma akkatti sararataa qaxaranis hin beeku, eessaa akka fidanis hin beeku. Dhaqee sirreeffadhee qopheessinee yeroo sa'aatii 2 namni akkuma kanniisaa ursa bara fookiyaa. Utuu nani boriisaa hin jalqabin ijoollee nani daggasee fuusiseen qaba. Ijoollee na jaallatu bakka namoonni. Ittiin hojii jalqabdadhanii ulaa 2 bitanii naaf fidan. Walattii tokko ganama dhaqee qalsiifadhee dolatee qofaatti. Maal qopheeffadheera ofii okooniin. Yeroo sa'aatii 4 keessa ulaa tokko fixeera. Meeqatti akkan gurgure garuu hin beeku. Isheen argadhus mageessan kakkaadha. Mucattiin buna buusuu kilkiletti jaarsi koo fi isheen bireedstiif qorqoraa ergifattee naaf fidde abbaa manaa ishee ta'anii 3 ta'anii biirootii ba'anii yeroo isaan na ilaaluu dhufan ani ulaa 2ffaa qalsiisaan jira. Ho'ifattanitti tasa. Ho'ifadhee. Birichi meeqatti akka hin beeku garuu bakka hojjedheera. Achi mucaan gaafa qodaan naa bitee naa kaffale sun dawwaliin akkas nan jalqabeen jedheen hin dhufennu. Sirrii dhadhee naas sirreessee haala sana himmachiisee qo'ee gaadhee deemee dhaqee saratan oxbeetii tokkoof astanagaashii tokko naaf ta'e dhufe. Meeqaan qaxaramtee naan 2,000dha. Ani 2,000 argee hin beeku. Danda'amaa hin jedhee gaafadhes. Danda'amaa akkasumatti kaffalama jedhe. Isheen jedhee Waaqayyo yeroo si wajjin dhaabbatu laftillee si gargaarti. Ani manuma qullaan deemee jalqabe. Biiroo sanaa fi biiroon kaaffeen isaan ergaa cufame waggaa 3. Akkamitti akka Waaqayyo godhe hin beekon. TV tokko, firiijii tokko, maashinii bunaaf shaayii xaasinee baay'edhanii hedduu ofiisiirraa fe'anii ergan. Intaloo naan jedhan obbo Tazaazuudha namichi nama guddaadha. Ayaan qabeetti dhumati kun oola TV fi firiijii si dhufeedha. Olti fiduutti ka'e Waaqayyo. Yeroo dhufanii na ilaalan inni dhufee na ilaalu bixxisii tokko nyaatee birrii 1,000 naa kaffala. Namni ani utuu hin beekin birrii harka koo keessa guute galgala. Akka itti birrii kaatanis hin beeku gaa. Isheen ani didee bahee kun immoo hillikii nama baay'ee qaqqabsiisteetti mana kootii jalqabdee amma bakkeetti. Gurrarraa ciruu yoon isaa borraa sattamitti hojii dhiisiftaa. Yeroo kana yeroo hojiitti dhiisanidha jedhu. Deemeen irraa Cooperative Baankii naaf baala uleetaa kooti. Baay'ee dhugaadha. Isaan galateeffachuu barbaada. Deemeen naqee buukii banadhee birrii koo kaadhee achi babaasee kan fayyadamuu qabu natti himani. Gaafa ji'aani saratanaa jaafan mindaa kaffale. Gara birrii 10,000 ol. Kunis jiraa hin jedhee ani warqee beekuun kan. Ajaa'iba. Isaa booddee sargiin daggasuutti ka'e. Jalqaba gaafan sargii daggasu akkatti dikoor godhanii keessa koo jira. Maaliin akkan godhu garuu hin beeku. Deemee nama gaafannaan kiraan hin jiru biyya kana na jedhan. Achi siisteri mul'uu warran silasiin jedhu kun mana koo migid xarbeessaa babbareedaa jiraadha. Isa feenee finnee carqii adiidhaan dikoor goona jedhan. Isa maggaarajaa jalatti hidhamu carqii isaa adii fidanii isaan dikoor goone fiinyaadhaan maraachine. Dubartoonni mul'oongeelii akka waan mucaa koo hirmsiifadhu sargii namaan daggasan. Na bira dhaabbatanii na gargaaranii daggasne. Seenaa guguddaa nagaa qabu namoonni hedduun. Takkataa ta'e sargii 8 daggase. Ganna muruun sun hangimboot keessa kanan jalqabe. Hoteelonni guguddaan nu wajjin hojjedhu akkas godhina hidhuu kaana hidhuu jalqabanii gaama. Gaaf tokko deemeenan mana warra biratti hojjetanii waan haa dhufamu asatti godhee mishurraa yaada wayii jedheen gaafadhe. Ishinaan jedhee kan miizee 8 kan mishurraa 2 na hojjete. Bakka kooriittis nan galee jechuudha. Ofuma kun sirreeffachuu jalqabe. Bichaa Waaqayyo si wajjin haa ta'u malee bu'aa bayyaa qabaatu iyyuu malee mul'ati kee galmaan ga'inaaf. Jaarsi koo waggaa 2-3 akkana waggaa 2 akkana jedheen waggaa 5 isaa hafee dhiisee ba'e. Mana mootummaatti. Mana mootummaatti. Warri buloonni keenya dhiiraa
tokkoof tokko lama jettee isa iyyuu lama sana akkasaan lattootti agarsiiste malee waan amanan. Nuun immoo keessi keenya waa amana. Dhagaa kana keessaa arra bishaanii yaa'aa yoo jedhu utuun yaa'uun agarra. Oolee bulu malee. Warri dhiiraa garuu nama maal iskiin sodaatu waanuma halaafinnatiin isaanirra jiruuf mataa waan taa'eef natti fakkaata hin sodaatu waa. Utuun yeroo sana sodaadhee hafee achitti hafne. Abbaan warraa keessan waggaa 2-3 mirkaneeffatanii ba'an jechuudha. Ilaalanii ba'ee horii qabna. Yeroo mucaan kun hangafaa dhalate abbiyyuun koo saanaa fidanii seeqee keenya aannan dhibeen beeku. Isuma utuu bubbunnu irbaataa inni. Hin deemne hin bal'anne malee sa'a 5, 6, 7 arga bakka aannan saachiifinnaa iddoo kaafteeriyaatti nagannaa. Waan baay'ee nurraa jijjiirre egaa gooftaa. Innis namani gara biizinasiitti gallee hamman dadhabe yoo agarsiisu baadhe nama hedduutu harkatti guddate. Ijoollee hedduun harkatti barate. Har'a aniif inni waa tokko nu godhannaan nama kumaatamatu nu kabbaba. Nu barbaadu ijoolleen keenya. Waan deen jedhu waa miti nu ijoollee 4 deenne dhiira 2 fi durba 2 qabna. Garuu ijoollee 200-300 ol immoo bakkeerraa qabna. Waaqayyoo kanaan nu eebbiseera namaani. Sabooddee Irshaa Sabilii sanarraa gara Wallaggaa Yuunivarsiitiin dhaqee achii dhaqee takaraayeen jalqabe. Booddee keessaa baay'ee milkoofne malee achi keessaayyuu lafa naa kennee mana ijaaree. Achi hospitaala Naqamtee dhukkubsattoota qallabuun akka namni bakkeetii dorgomee galuu dhageen dhaqee dorgomee galee yeroo naqu reetii baay'ee qaba ture. Akka miroonsiin jedhu al tokko karaa cufama waa dhibaa suuqii cufama. Mul'ata kooti waan ta'eef guyyaa tokko nuffeen beeku. Mana kootti roozii hojjedhee ijoollee koo wajjin baadheen deemee dhaqee nyaachisa dhukkubsataa. Gabuu ooleen beeku dhukkubsataa. Sagalee Waaqayyoo dubbatu yeroo nama tajaajiltan akka waan Waaqoon tajaajiltanittidha. Akkasittiin tajaajilanitti fakkaata. Yoo har'a lakkoofsaan dhabeeyyuu harka Waaqayyoo isa gaarii kee dhabu. Waggaa 4-5 waa wayii guddaadhaan hin tajaajile. Achii mooraa Firaal Hospitaaliin gaafa jalqabu nama 3-4 ciisee jalqabe. Mana kootti jedhee gara ji'a 2-3 nama 3-4 hojjetaa achi keessa isa rakkisaa manaa geessinan asii soorgaa. Nano garaa namaa ho'a keessi kun namaa ho'a. Sabooddee bakka dhukkubsataan baay'achuutti ka'ee achi immoo waggaa 3 jedhee sabooddee teelee guddaan galee teeleetti namoota keessummoota guguddaan simadhaa. Akkuma waliigalaatti garuu magaalaa Naqamtee keessatti akkuma waan dhufiikuuf duwwaa yoo jedhe maqaan biyyattii sanaa kaatutti nama dhufu hundumaa akka nama daldala hojjetuutti miti. Akka dhufanii isaan dhufe jedhanii deebi'anii bor dhufanitti keessi boosaan tajaajila ture. Nama hedduu tajaajileera. Har'a maqaa isaanii waamee fixuu kan hin dandeenye. Kana tundee kana keessa jiru dorgommii nu bakka nu bu'ii dorgommii naan jedhan tokko. Eessan naqan jedhe 2009. Gondoriin nama biyya sana hin beeku. Yeroo baay'ee keessi kun jabaadha. Hancootii qopheessee, birsii qopheessee, daadhii qopheessee, farsoo qopheessee, dibdifasaa maalsaa, cuukkoo qopheessee, buna qalaa qopheessee, qorii qopheessee, kan caccabsaaf ta'u daakuu, kan marqaaf ta'u daakuu, hunda shaameetillee tu nafin qopheessee, okkuteensaatu nafin hunda fe'een kun garjabina guddaa miti. Baay'ee. Gondoriin deeme ijoollee 8 qabadhe. Kana hunda feetanii. Hunda fe'ee gabateen qodaan aadaa baay'ee baay'ata. Hojiin isaas akkasuma dadhabsiisaadha. Asii deemnee gibbiif ijoollee nama paasterii tokko gibbi kiristaanotaa namni dawwaleen wagganaa nya'ee achi qabannee hancootii kuntaala 2 feenee deemnee qoraan feenee deemnee guyyaa kana hojjechaa nama oolu nama 2 manatti godhee achi immoo deemee nama dhaabbatee agarsiisaa oolu halkan hojjechaa bullee taammir jedhame taammir baqa nyaata aadaa Wallaggaa
qoricha tachi jire hizbi nurratti hiriire እሱ magaalaan keenya yeroo sanaa tokkoffaa torbee magaalota na yaadadha. tokkoffaa baane waaqayyo kanaan simboo addanaa kenne እሱ achi gallee inkumadhu ani nama baay'een dadhabeessa baay'ee achi gallee hundi keenya dhukkubsan ijoolleen da'oo mana qorichaa ciisan maaliif halkan qorra dhaabbachaa bullaa nyaata hin qabnu guyyaa immoo dhaabbattee magaalota 254 irratti hirmaate kan bakkee 5 259 irratti hirmaate kana hundumaa si goobnya kana hundumaa dhaabbattee fagoodha immoo iddoo nuti itti feenee geessinu eegumsaan isaa cimaadha asitti buufne ukkutee kana maal kana jaarkaan baadne iddoo qopheessinu sanatti geessina qodaa har'a hizbiin kun itti ammasaa olee dhiqaa bullaa luqa danfisne kana hunda ganaa feenee deemna yeroo achi galu hundi keenya dhukkubsanne isaa booddee waggaa lama booddee immoo magaalaa Jijjigaatti ta'e yeroo illee Jijjigaa rakkinarra ture sana maraattee naan jee namundu maraattee ijoollee keef hin jiraattu tamitti deemta naan jedhan ani garuu waan sodaatu maaliif tokkoof tokko ani gooftaa waaqessaa lamata biizinesiidha kanan hojjedhu guyyaa waaqayyoo malee immoo waa tokko hin ta'u. Jijjigaa deemne achis akkasuma feenee deemne achi immoo gibbii mulwangeelli keessa paasteriin koo dawwalanii wal nu wagganaa nyaanne. Naman dhabdan jechuudhaan bakka deemtan. Inni makkoo mana keenyaatti iddoo nu qopheessanii iddoo ciisichaa nu qopheessanii daaqunii nu ramadee nama guyyaa nu bira oolu nama halkan nu bira bulu. Jijjigaatti. Jijjigaatti. Akka dinqiitti achittis tajaajillee achis yeroo sana garuu lammaffaa baanee maaliif galmee irratti dogongora wayii qawlatee gangamaan keenya xuruun turre. Garuu nuyi dadhabneerra baay'ee. Biyyaafis haa ta'u ofii koof dhamaatii guddaadhaan hojii hojjedhe. Akkasittiin jalqabe. Baay'ee namatti tola addee haasaa keessan keessatti kanan baay'ee qalbeeffachaa jiru hammamis ta'u waan keessa namaa guute waa jalqabna eessaas inuma dhufa jechuudha gargaarsi. Hin dhufa. Waaqayyo si gargaara. Ani ergaa durumaan maatiin koo sa'aatiin 12 taanaan bunni dhugamu mana keenya. Utuu 12 ga'iin fidaniin dhiyeessan taanaan abbaan koo har'a langaadhaan nama fixa. Halkanan ka'a. Nuffii malee ni jedhee mana amma jedhedha. Yoon baay'ee dadhabee illee galee rafuu yeroon halkan ka'e akkas mataa koo laalu fayyaa kooti. Bidiggadheen ka'a. Namni bori miti torbanittiin kaatee dheeman annaan ka'a. Dadhabbii qabaa. Waa bahii qabaa keessumaa nyaata aadaa wajjin kan ol hidhatu garuu waaqni nu gargaare bakka carraa ta'een mukaa gara kana dhufe. Akkaataan itti naqamteedha gara Finfinnee dhufuuf yaaddan kaasuu dandeenya? Inni jecha ittiin ibsamu hin qabu. Ani hoteela kan mataa koo hin qabu. Namooti gurguddaa yeroo magaalaa naqamtee dhufanii hoteela seenaafittis iddoo mana waamanitti iddoo keessummaatti keessummaadhaan itti nyaata aadaa geessee keessummeessa. Innaa bara jalqabaa namoota hedduu keessummeesseera. Ani yaadiis hin beeku Finfinneen dhufadhe. Maaliif natti ho'aadha achi. Asiin waldaa koo keessa iddoon qaba. Asiin gabaa kee iddoon qaba. Yaadii hin beeku kadhadhee hin beeku. Abjooddee hin beeku ani. Garuu gaaf tokko keessumaa kabajaan simadhe akka tasaa. Gaafan isaaniin simadhu borii isaan guyyaa 2-3 booddee kan achitti nyaata aadaa urgaan kun akkasitti hojjetamu naaf heeran. Nanna'e baay'ee na'e hin eegne abjuu koo miti yaadne. Kiloomikaalis dhufee biyya kanatti keessan sarara kana kennan galadhee yaadu faayinanshaaliidhaan. Isheen dhufee ilaale sodaadheen deebi'ee gale gara ji'a 1-2 booddee naa dawwalan dhufeen ilaale yeroon dhufee ilaalu deemsi isaa fagoodha. Dhiiseen deebi'ee gale. Utuun jedhu waggaa ga'e. Waggaatti deebi'anii yeroo isaan dhufan na yaadatanii nyaati kun hin deemne immoo naa Finfinnee naan jedhan Dr. Naqamtee meeraa nyaanni kun? Naqamtee meeraa jedhan. Jechuma ittima kana jedhan. Gaafa sana akkas jedhan akkas nana'e lapheen kun. Guyyaa 3-4 booddeen dhufe gaafa dhufe wayyaa 2-3 qabadheen dhufe asumaan asitti hafe.
Maalin jalqabee ati isaa boolee duwwaa gartee manni yaadannati kan caalaa kan qindoome kan miidhagu. Kan paarkii tokkummaa baay'ee dinqiidhanis. Waaqayyo gargaaree kanaa hin dhufe. Dhufaatiin kun gaaf tokko akkuma Asteer uleensi sii diriira. Tun beekamin hixaan sirra bu'a. Asteerii namoonni diddibatanii maatii harkatti miidhaganii nyaata madaalaa nyaatanii qophaa'anii kaayyoo kanaaf ta'uudhaan filatamatu jiru. Gola eessuma isheetiitii baatee dhuftee hiriira gidduu galte. Ankoo akkasii. Seenichi ankoo akkasii hiriira gidduu akkasitti nagashe malee maaliin illee dhufuuf hin danda'u ture. Isinis nama laalamtan waan taataniif namoonni guguddoon nama gargaaraniif akka itti gargaaran beeku. Biqiltuu isin egaa ogeettii dhi'ee turtanii waa eessatti akka facaafamu adda baafama mitiire. Iji tokko eessatti latuu danda'a eessatti firii godhata. Isinis bakka sanarratti waan argamtaniif yeroo gabaabaa keessatti immoo kunoo bal'attan hojjettan. Waaqni gargaare. Joottan 24 yookiin kiiloomeetira 81 Qeeraa, Qaallitti, Alamganaa fi Hawaasaatti nu argattu. Kaakii Mootars furmaata waaraa. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa torbaffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. All like furniture. Daadaa Mool handhuura magaalaa Adaamaa irratti simboo guutuun fedhii keessan hunda guutuuf kan dhaabbate yeroo keessan qusachuuf dadhabbiin mallee hambisuuf Daadaa Mool. Galma walga'iif walta'ii hammayyaawaa. Kutaalee ciisichaa dhuunfa mana maxxansaa fi meeshaalee kennaa manneen suuraa fi kophee dhannoowwan ispoortii elektirooniksii fi isteeshinarii koompiyuuteraaf aksesarii moobaayilotaaf suphaa golawwan miidhaginaa golgaa fi minxaafii kosmootiksii sa'aatii fi xiimool. Baay'ee namatti tola waan baay'een barachaa jiraanis daawwattoonni keenya seenaa ajaa'ibaati kan jarri dhagaa jiran adde. Gaa'ela keessatti wal gargaaruun wal hubachuun tokko tokko kabajuun akkamitti jiraachuu danda'a? Yeroo hojiitti baatu waan baay'een si jalaa banaa ta'a. Kan amma danda'ame obsaan guutta. Mana eenyuu keessayyuu algaa baalgaan jedhanii jiru. Garuu ol dandeessa. Hin obsita. Ani yeroo sa'aatii kootitti akka waachinaa ga'uun barbaada. Inni immoo kan dura hubatee ilaaluu qaba. Yeroo baay'ee dheeraa waa fagoo ilaalu. Garuu wal sinsiif tagaa kana. Ijoolleen kun yaadaan na deeggaru. Nama hedduun na deeggarana. Waldaan kiristaanaa na deeggarti. Naa kadhatu. Kan koo kan ta'e kan biyyaati. Hir'ina namaa ammarraatti dheebuuf beela namaa waaqonnatu. Natti agarsiisne kanarraan kan ka'e waan hedduun koo eegamaadha. Malee hunduu isaas si barbaada. Manni si barbaada, dhalli si barbaada.
Kana hunda garuu madaalsisanii deemsisuu danda'uun amma isin alaas manaas milkooftanii jirtu. Ijoollee keessanis guddifattanii barsiifattanii akka hostaatanitti. Hosteera ammas ta'uu dandeema. Ijoollee lama tokko heerumsiiseen tokko fuusisee ijoollee lama immoo barachaa jiru. Garuu kun hunduu kan ta'e waaqayyoo waan ta'e kan kun waan hunduu kan ta'e namaan hin taane anaanis hin taane waaqayyoo waan ta'e utuu ani yeroo mootummaa sana dhiisee ba'e gufadhe nama hedduutu gufata. Haa ta'u malee waaqayyoo na gargaare amma nama hedduutu maaloo nu gorsii ba'uu qabna jedhu. Riskiis qaba ba'uun kun. Yeroo yaaddu natti hin irranneesti fakkaata natti irrateera waan baay'ee hin obsita hin dandeessa kaayyoo keeti waan ta'eef. Garuu miidhagaa deema karaa qabataa deema wal qixxaataa deema ammoo salphataa deema. Akka nu gargaaree ijoollee lama qabna kanaaf jaarsa guutuu waan ta'eef gaafa kana booddee kanaaf salphataa deema gargaarsi waaqayyoo nuuf. Akkasin jettanidha yeroo tokko gaafa waa namni jabaadhu sirrii jirta karaa sirriirra jirta jedhu salphaadha wantichi. Gaafa garuu lakkin ta'u wanti kun sirrii miti gaafa jedhamtu waan dhokfattu baay'ee qaba. Baay'een dhokfadheen. Waan dhokfatamu baay'ee jira garuu sana hunda keessa numa darbamu. Yeroo ijatti geeddaramaa dhufu immoo namoota baay'eetu harka isaanii isa dhoksuun hin danda'amu ka firii isaa ija isaa dhoksuun. Isheen jabduudha jedhama. Garuu akkamittiin akka jabaanni ta'e waaqayyo nu jabeesse immoo siif abbaa waaqa kee duwwaatu beeka. Dhugaadha garuu guyyaatti ituun mana mootummaa sana hin dhiisne ta'ee jettan hin jiru. Hin jiru sa'u jedhee hin beeku. Akkas galagalee ilaalee hin beeku. Maaliif yoo itti gatii guddaan kaffalee ajjettan. Yaadachuun barbaadu richa. Gaafan isa dhumaa mucaa godha'uuf ba'ee akkas ilaaleen gara ni yaadadha. Ulfa guutuu ta'een boqqolloo facaasaan oolee gabaree wajjin. Achi dhufee muka tokko jala taa'ee nan mugee natti fakkaata. Fardeen akkas mugeera. Gabaarraa gala qonnaan bulaani harreen na bira geessi bibirrattee itti lakkaa. Yeroo birrii jedhee ka'u namni na marsee yaa miti moo maal taateen duutee itti dhagaameera fakkaatu bakka bichaa dhadhaabatanii boboo'u. Inni dhee akkasii ilaalee anis nan bu'e. Nan beelaas garaattan baadha. Achi ol ka'ee ilaa guyyaarraa naaf gidduutti quftaan jedhee karaa kanatti deebi'oon jedhee dhagaa fuudhee akkas darbadhe. Waan inni godhuun beekuun baruu bichaa gadda garaa koorraan kan ka'e karaa kanatti lammaffaan hin deebistu dhagaa darbadheera dheen mucaan tokko sin hin geggeessa malee addaa ginaan jedhe na jaallatu gabaruun na geggeessee karaa dargiirra na baasee fidee dumbaa jaajii qabadhu na ga'e galeellee hin turre nan da'e kanaaf baay'ee yaadachuun barbaada karichi baay'ee hamaa ture bu'aa bahii qaba ture baay'ee qaba ture. Bichaa garuu gooftaadhaan maal arge. Baay'ee. Darbeera. Baay'ee ulfaataadha garaatti baatanii of harkaa waa dhabuun. Si dadhabsiisa. Innoon biiroo galeen hojjedhe sabooddee dhiiseen ba'ee karaa fiildii sanarratti namni. Kanaaf yaadachuun barbaadu. Seenaa bal'aa qaba. Ijoolleen na wajjin hojjetan mucaa tokko wajjin. Yeroo sa'aatiin ja'a ga'ee ilaallu nochiin wanyaan dasuu wenna bakka ishee wajjin deemna hineen ishee jedhamti fiiddee wajjin deemna. Amma yoom akka namaatti nuyi baanee akkasii biiroodhaan biirootii baanee nus mana keenya gallee mana nama aaruu laalaa deemna. Na fagoo ture karaan hojjetaa misoomaa yeroo sana akka ammaa kana miti. Akka ammaa saalli mijataan ture karaan ba'een jiru. Bu'aa bahii hedduu qaba. Gaa kudha jaanitti jedheen kana. Fakkeessinee numoo akka namaa oollee boqonnaa innee yaadu sammuu koof nagaan laatu. Yooman deemee maasii isaan kee dhaabbadhee ilaala. Har'a namni hedduun buna kee gurguraa. Buna kee ijoollee kee yeroo sana as ta'anii yeroo ta'an iskuutii guddistee naan jedhu karaa irratti na argaa. Yeroon isa ilaaluun gammada. Malee karichee
bal'aa hamaa ture. Baga keessa darbitan waan baay'eetu baratame natti fakkaata daandii sana keessa. Maybe jireenya akkasii keessa dubartoonni jiran ta'anis nu ilaalaa jiru ta'a. Dubartoota akkasiitiif maalime ergaa isin dabarsuu dandeessan? Jiruuf jireenya akkasii keessa dargaggoonnis ta'uu danda'u, shamarran ta'uu danda'u, dubartoonni ta'uu danda'u. Darbuu akka inni danda'u wanti hundumtu. Yeroo sana haalli mijataan akkasiin ture. Amma garuu haalli mijataa baay'ee jira. Haa ta'u malee garuu waan ani jechuu barbaadu namni iddoon waaqoo isa kaa'ee taa'ee jajjabaachuu immoo qaba. Namni dhibaaneedha sagalee waaqayyoo harka isaa waciitii kee kaa'ee fuudhee afaan itti deeffachuu dadhabaa'edha. Utuu qilleensa eeguun facaasin afaa'edha. Lakki har'a roobaa dhiisaa'edha. Otuun camadinaa har'a roobaa jedhee haala qilleensaatu ilaalu gabaree dhibaa utuun facaasin ofitti dabarsaa'edha. Kanaaf tattaafannaan jajjabinni inni guddaan bu'uurisaa sagalee waaqoo keessa jira. Haadhummaan garuu akkamii haadha ta'aa achi immoo nagadaa akkamitti ol simsiistanii milkeessuu dandeessan? Hin ulfaata. Inni irratti ijoollee keetti yeroo baatu kana. Garuu akkasuma jedhanii immoo dubartoonni hedduun manatti hafan. Ol simsiisanii deemuu dadhabanii. Namoota deeman iddoo gurguddaa kan baay'een beekan. Garuu hidhamanii kan hafan. Tokko jechoota namaa sodaatanii. Lammaffaan nama isaan jajjabeessuu dhabanii. Waan itti haguugamee jiru kana namarraa saaquu dhabanii. Anarraa akkuma waaqa osoo gaariin narraa saaqe. Haadhummaan yoon qabdu ta'ee ammatti caakii foon guutuu qabdu. Caankii mata waan gaarii barachuu qaba, uffachuu qaba, nyaachuu qaba. Hin qabdu taanaan garuu bu'aa ganama geggeessitaa. Mucaan naqee ol jedheen taa'u ijoollee gidduu irratti itti dhaga'ama. Keessumaa haadholiin qabaachuu qabu. Harki isaanii duwwaa ta'uu qabu. Kanuma eeggatanii jiraachuu hin qaban. Ani kana baay'ee qulqulfadheen haasaa irratti. Jajjabaachuu qabu haadholiin. Haadhummaan hojjechuun haadhummaa kee hir'isu. Hundum caalaa ibsa. Yoo qabaatti gootiif ijoollee keef lafa isaan ga'uu qaban geessista. Dhugaadha dhugaadha. Haadhummaan ofiisaatiin immoo nu jabeessa. Uumamni mataa isaati. Addee Agee jireenyi maal isin barsiise? Innoo yeroo gabaabaatti harkaan nuumuu baay'eedha. Garuu anaan waan baay'ee na barsiise. Obsa na barsiise. Gara bal'ina kan qabaadhu na godhee. Caalaatti immoo nama kan jaalladhu na godhe. Maaliif nama wajjin malees hin ta'u. Waan ati jettus haa ta'u. Nyaanni illee nama wajjinitti mi'aa'a. Kanaaf jireenyi namaa waan baay'ee na barsiise. Na jabeesse immoo keessa qabu. Kan na barsiise. Waa'ee gaarummaa tu aanaan jettanii natti tola. Gaarummaan baay'ee ofii keetiif. Gaarummaa jechuun karaa baay'ee ifa. Namni tokko akkaataa deemsa namaatti illee yaada laata. Akkaataa hojii namaatti yaada laata. Namni gaariin garuu namni qajeelaan akkuma sagalee waaqayyoo jaalalli cubbuu haguugaa'edha. Ammeen dhina guugaa'edha. Ammatti waan mana jaallattuu fi waan an godhu hundumtuu itti tola. Namni gaarii jechuun akkasii waan mati jettutti itti tola. Yoo jallaallee ta'e qajeeshee fudhata keessi kee. Itti miidhagdaa. Waaqa akka taatee itti mul'ata nama qajeelaatti. Akka qiriisii hin baasuu. Gaarummaan karaa hedduu ifa. Nama laachuu duwwaa miti. Innis ga'ee tokkodha. Garuu namni gaariin nama simata. Miira namaa akkuma miira mataa isaatiitti. Namoonni baay'een si hubatani. Gaarummaan kee jiraannaan garuu nama hubattaati. Waan baay'ee qaba gaarii. Kennuudhaa duwwaadhaan hin ifu. Gaariin akkatti nama bulchuu beeka. Irra darbee bulchaa. Irra darbee
jiraachisaa darbeetu gaaf tokko kastaa namni kun jedhee borii namaa ilaala. Sarraan ilaalu namni qajeelaan namni gaariin homarraa ilaalee sitti murteessu. Borii beekamu lafa isheen keessu kan ta'u jedhee yaada. Kanaaf hin hambifataa jechuudha. Waan gochuuf jedhee waan dubbachuuf jedhee hin hambifata. Waan hafe immoo xurudha. Kanaaf hin jedhan. Galatoomaa baay'ee kan biraa adde Ageen yeroo hedduu nama eebbisuudha. Maaliif? Ijoollee eebbaati. Burqaa bishaanii tokko keessaa waan lama dhangala'u yookiin qulqullummaa dhangala'aa yookiin booruu dhangala'aa. Namoonni nama eebbisan ofii isaaniif eebbifamu. Ammatti amma nama jaallattu jaallatamta. Kanaaf namni jallisallee dafee ariifadhee waan jedhu. Yeroo ijoollee natti na dheekkamu namoonni natti dhiyaatan akkas godhi kan godheedha. Irra darbee mana eebbisa ijoollee. Wushiin jedha waan isaan godhaniifis teenkii godhee keessi isaan galateeffata. Mudaa qaba waan sun garuu borimmoo caalaa fooyyessee ejjata nama sun jedheenaan. Kanaaf eebbisa naan immoo abbaa gosa waaqarraa na eebbisee waan ta'eef. Ishoo ayyoo maaliif jettan garuu mana keessan? Ayyoo jechuun sila deddeebitee waa'ee haadhaa kaasta turte. Haadhummaa. Haati hin deesse waan ta'eef dirqama qabdi guddisuudhaaf. Rakkattee mucaashee. Ayyoo jechuun haati tokko akka tasaallee deemsa irratti odootee mucaa fuudhanii itti kennu. Itti aantee jechuudha. Aantummaa qabdee jechuudha. Dhala kee matamantee hundumatti hin laattu. Isa iyyuu mucaa dhiiga. Harma gogaa hoosistee akka kan isheetitti hammattee gatiitti kaffaltee mucaan ishee keeciistee. Dura akka kana miti. Mana ayyuun naqeedhu yeroo baanillee. Mana ayyuu kutiitii waa nyaadheedhu. Walqixan maartee laatte akaayillee olaatte kan ishee wajjin akkasitti qabdee. Akkasittiin gatiitti kaffalti. Walqixxummaadhaan ishee wajjin ilaalti. Haadharrallee anaa fi seensa guddaa kan qabu ayyoodha. Dubartiin kun hin dhiigne garuu akka kan isheetitti kan namaa harma gogaa hoosistee eega ishee laatte guddifti. Kanaaf yeroo baay'ee nageetti iddoo qabaachuudha. Iddoo dinqiidha. Hiika dinqiis qaba. Baga filattan maqicha. Ani immoo waan maqaa dubartii ibsuuf dubartii bakka bu'u gaafan argu natti tola. Kaamettii jechuun maal jechuudha adde? Dubartii kaamettii jechuun waan lama jira. Waa'ee dubartoota yeroo ka'an dur hojjechuun warra keenyaarraas sagalee waaqayyoorraas. Dubartii ogeettiidha sagalee waaqayyoos. Kaamettii jechuun yeroodhaan saf jettee kan kaatu jechuudha. Mana ishee ilaallattee, qodaa ishee ilaallattee. Dubartii kaamettiin jedhu dura akkoon koo. Galgala irbaata nyaatanii raatanii mana ishee qopheessiteedha. Qodaa dhidhittee, mana tsaddaatee, as takakkaltee. Maaliif barii waan nama mudatu hin beekanii, nama mana namaa akka tasaa dhufu hin beekan ijoollee jedhu. Kan kana argeen guddadhe. Ijoollee ganaa bariidhaan mana namaa dhufu hin beekanii qodaan kun karaarra hin bulle jedhu. Kaamettiin akkas hin bushattu hojii. Waan gochuu qabdu yeroo itti gooti. Yeroo hundumaa qophooftu jechuudha. Yeroo hundumaa abbaan irraa ishee nama qabatee dhufee hin leeyya'u. Kasan taalaata jecha mana isaatti saalfataa nama fudhatee hin deemu. Maaliif qophooftuudha kana jechuudha. Kanaafuu kaamettii ta'an hin jettu ka? Kaamettii ta'an jedha keessumaa ijoolleen yeroo kana waaqayyo carraa guddaa isinii kenneera. Haala mijataa qabdu akka keenya bu'aa bahii hedduun qabdanii kanaaf kaamettii ta'a. Hundumaa yeroo itti godhaan jedha. Asumaan ol qabsiisaatii dubartootaaf ergaa addaa yoo dabarsitu ta'ee carraan isiniif kenname. Keessumaa dubartoota waa yaalanii dhiisanii sodaatanii jecha namaanis maalis deddeebi'anii jajjabeessuun barbaada. Hundumtuu yeroo dhiyoo malee hin darba. Jechi namaas daddarbatamanii asiif achi boonee waa hojjechuunis hin darba. Guyyaan itti karaa walqixxaataa irra deemanii dhufa. Nan abdadha amma. Qanii tokko karaa walqixxeerra
akka inni deemee lubbuun koo lafa kanarra jiru hojjedhu nan beeka. Kanaaf dubartoonni bu'aa bahii sodaatanii jecha namaa sodaatanii nama jabaadhutti hin jedhu dhabanii nama harka qabu dhabanii keessuma amma haala mijate kana haala liqiillee mana taa'ee namni silkii harka isaarra jiruudhaan liqeeffachuu danda'u kanatti hojii uumanii hojjechuu qabu of danda'uu qabu. Yeroo akkas ta'aa deemu jaalala maatii keenyaallee bal'isaa deemu. Hojii maatiin keenya akka hojii hojjetan kakaafna. Dugdaftanii maduwaa qabatee deema keessumaa sabni keenya. Hojiin akkasii kan keenya nutti hin fakkaatu ture. Kan nama kan biraa nutti fakkaatu ture. Kanaaf amma yeroo akkas Waaqayyo saaqee nutti agarsiisu immoo jajjabaannee ol jajjabeessinee ol gorsinee ol gaafannee hojjechuu qabna. Baay'ee galatooma ulfaadhaa adde Aagee dhumarratti keessumoonni keenya hundumtuu keessumaa miidhaa dubartootaaf daa'imman faana wal qabatee akka jarri bakka jiranitti itti gaafatamummaa isaanii ba'atan imaanaatti kennina. Asumaan immoo miidhaa dubartootaaf daa'imman irra ga'u irratti ergaa akkana dabarsitan kabajaan isin gaafadha. Kuni qaama seeraa duwwaatu eegamti daa'imman. Isa ta'u dubartii mana keessaa jalqabeeti. Mana keessaa jalqabee amma dirreetti namni hundumtuu itti gaafatamummaa fudhatee dubartoonni akka dadhaboo ta'an sagalee Waaqayyoo sin dubbata. Ho'ina akka barbaadan jaalala akka barbaadan. Yeroo baay'ee eessumni koo tokko waanaan jedha. Warri dubartootaa gurratti kana ta'e jecha barbaadu jechuudha. Namni keenya hedduun isaa cabee kan manatti hafee immoo jedhaniitu manatti deebisanii. Achii kaasee fi akka namni dubartootaa of eeggatu. Nama sammuun du'ee kaasuu hin dandeessuti. Nama dhukkubsatee wallaantee fayyista malee nama jechi sammuu isaa ajjeese bakka kana booddee ani gatiin qabu nama jedhu wallaantee kaasuun baay'ee ulfaataadha. Ani nama hedduu jirin oola nama hedduun gorsa waan ta'eef kanaaf namni ijoolleedhaaf mana keeyyaati. Ijoollee keenyaallee jechuun nuyi jennutu isaan kaasa jechuun nuyi jennutu isaan cabsa. Achii jalqabuun jedha mana keeyyaa. Jecha gaarii irratti du'a dubbanna. Dubbiin jireenyaa arraba namaa jaleeraadha sagalee Waaqayyoo. Jireenyis du'isi arraba namaa jaleeraadha. Eessa geessi isheen jennee ijoollee baay'ee manatti hambifne dadhabsiifne ofii keenyaa. Namni lafa namni gahu hundumaa humna gaa'ee jajjabeessine. Kanaaf miidhaa daa'immanii ni jedhamu jechoota jechnurraallee kaafne. Ilaalcha isaaniif qabnurraa kaafne. Dubartootaafis of eegganne. Qaama hundumtuu qaama mootummaa fi yookiis qaama abbaa seeraa duwwaatu hin ta'in kan kootu immoo inni yeroo hedduu ani karaarraa nama wajjin yeroo ijoolleen ol reebdu jalbee ilaalee darba namni. Kan keenya ijoolleen giddu gallee gorsinee dheekkamne sarukutamuu qabu rukunne yoo gargar baasnee dabarree aadaan akkasitti babal'ate ijoolleen akka ol jaallatan akka illee amma yeroo baay'ee bakkeetti ijoolleen guruppiidhaan ol reebu mata maalitti ol reebu waan tokko argitaam. Kun eessaa dhufa manaa kee akka amma mana barumsaatti amma biyyaatti deema. Kanaaf waan gaariidhaan tu sammuu isaanii ijaarree. Tu jajjabeessine, tu eegumsaa immoo goonee fi tu ho'inee fi tu irratti garaa jabaachuu baanne gara jabina guguddaatu mul'ataa jira. Keessumaa ijoollee dubbaa irratti. Jireenya kana of dadhabuudhaan haadholiin ijoollee isaanii maneessumaatti maneessatti erganii ijoolleen baay'een achitti cabanii dhuman. Kanaaftuma danda'amnaan ofii keenya jabeessine ijoollee keenyas qabne. Gatiitti kaffaluu qabaanne ho'inni manumaa jalqabee ammaa dirreetti amma biyyaatti turuun babal'ateen jechuu barbaada. Ulfaadhaa guddaa galatoomaa ergaa jabduudha kan isin dabarsitanii. Adde Aagee dhumarratti namni galateeffachuu barbaadan dhaabbilees ta'uu danda'a namoota dhuunfaa yaadni hafee jettanis yoo jiraate carraan isiniif kenna. Hedduun galateeffadha. Waldaa koon galateeffadha. Naa kadhatu na bukkee dhaabbatu jaalala guddaatti agarsiisu yeroo dhimmi ani qophii qabu akkuma waan kan biraatti walitti himee namni dawwalee laa kadhadhaa fi hojii akkasii qabdeedhu. Kanaa hin addana ga'e. Isaanis galateeffachuun barbaada.
tajaajiltoota keenya akkasuma maatii kun galateeffachuu barbaadan warraa kollee yeroo sana jechuu tana maatii hojii dhiiftee baatteedhaan daddarbatamu bira darbee harkan ol qabannee waaqa nu gargaaree har'aan mugeenya rasa horii immoo gooftaatu beeka ijoollee kollee ilaasha isaan hojii koofraa qabaniif isaan galateeffachuun barbaada. Hiriyoota koo warra akka qodaa hirgifatanii naaf hidhanii amma har'aatti illee dhaabbanni koo akka mul'atuu fi kan gatii kaffalan hedduun jiru. Kan bira dhaabbatan kadhannaa isaanii na gargaaruudhaan humna isaanii jabaadhuudhaan yeroo waaqee gaggalu keessuma argaan gara Finfinnee dhufee biyyan beekuu naman beekuu faayinanshaaliidha wantumaadhaan nama na barbaachisa ture jabaadhuudhaan dhabukkee jechuutaan na jajjabeessuun dhaabbatanii hedduullee isaan galateeffachuun barbaada. Namoota gurguddaa iddoo naa kennanii ilaasha waaqootti na ilaaleen isaan anaan waaquma na ilaale jechuun danda'a. Ilaasha waaqootti na ilaalanii iddoo naaf hin taane iddoo naaf hin eegamne takkan hojjedhu warra fudhanillee kabaja guddaaf galata guddaan isaaniif qaba. Baankii kooperaatiivii almee qaruusitti kaasnatti kolfita isaaniin illee isaaniin baay'ee galateeffachuun barbaada. Maatii koo dhugaadha. Naqamtee makaasee ammasitti akka manaa koottis ni ilaala. Isaaniin illee galatoomaachuun barbaada. Nama kana hundumaa sanaa kennee waaqayyoon illee guddaa galateeffachuun barbaada. Atillee sinillee dhaabbata kanallee ijoollee siin hojjetan illee gooftaan isin eebbisuu isin jechuun barbaada. Kana caalaa guddattanii isin arguun barbaada. Hojiin keessan eebbifamu jechuun barbaada. Ayyee addee koo ulfaadhaa guddaan sin galateeffadha. Anis baay'een si galateeffadha. Baay'een si jaalladha. Kabajamaa. Anis sin jaalladha baay'ee. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya turtii addee Agee Mangistuu Kaamittii koo har'aa faana taasisneerra yaadota hedduu babal'aa ta'anii fi jiruuf jireenyi isaan barsiisee qajeelummaadhaan nuuf qoodanii jiru. Isinis immoo yaada haaraa kurfeeffattaniittu jiruuf jireenya keessan boriftaaniitiif immoo galaa godhattu jedheen abdadha. Torbe immoo Kaamittii koo yookiin gameessa koo kan biraa qabadheen isiniif dhiyaadha. Hammasitti fayyaa ta'a. Kan ditami Afrik yookiin kiiloomeetira 8 sinitti. Akiimotors. Qeeraa, Qaallittii, Alanganaa fi Hawaasaatti nu argattu. Akiimotors. Furmaata waaraa. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa torbaffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. All like furniture. Daadaa Mool.
handhuura magaalaa Adaamaarratti simboo guutuun fedhii keessan hunda guutuuf kan dhaabbate yeroo keessan qusachuuf dadhabbiin mallee hambisuuf Daadaa Mool. Galma walga'iif walta'ii hammayyaawaa. Kutaalee ciisichaa dhuunfaa. Daadaa Mool yoo geessan bakkuma tokkotti bakka hunda geessan. Hoteela Qiddust Mangashaa Daadaa Mool.